Gaarii itti seennaa assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Warri salaamu alaikum jettan wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Warri anaa dhufu jettan anaa warri weelkaam jettan weelkaam baga nagaan dhuftan hundi keessanuu nooruu dhihaadhaa baga nagaan dhuftan. Salaamtaa kiyyattaan sun akkuma baratame haqa haadhaaf abbaa kennaa akka hin daganne hundi kennaa rabbi nama haqa haadha abbaatiin dhaabbatee milkaa'u hunda kennaa rabbi nu haa godhu. Rabbii kennaa laaftuudha gartee obboleewwan kiyya namni haadha abbaa haqa haadha abbaatiin milkaa'e. Namni tanaan hongaye rabbii warra hongoo miti warra milkaa'u rabbi nu haa godhu haqaayyoo fi abboo keessanii hin dagatina. Ichaa ittaan sun uummata keenya Filisteenii du'aa hin dagatina akkasuma uummata maraa Filisteen lollitti deebi'ee jira rabbi khayrii haa godhu du'aa teessaniin hundi keessanuu uummata Filisteenii hin dagatina isinii jechaa gama sagantaa kiyyaatis seena. Gaarii inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna muftii Umar muftii Haaji Umar gartee Idris du'aan addunyaa tanarraa gara biyya hin hafnee godaananii jiranii. Rabbi isaanii araaramu. Rabbi warra jannatul firdoos isaanii haa godhu. Rabbiin gartee mucuca isaanii guutu Rabbi haa dhiisuu fi gartee fuulli Rabbi itti haa tolu. Bakkan hunduu irraan oolle lafa namni hundinuu tokkollee irraa hin hafne godaananii adeemsi imalli kenna hunduu garas jechuudha. Rabbi isaanii haa araaramu. Maatii isaaniitiin Rabbiin sabrii haa kennu. Musliimaa waliigala biyya kamuu jiru hunda kenna yoo Rabbiin gartee sabrii nu haa kennu jenna. Rabbiin isaanii haa araaramu. Hundi keessanuu afoo jedhanii Rabbi warra jannatul firdoos isaan haa godhu fuulli Rabbi itti haa tolu. Nu hunduu achi yaana. Guyyaan gartee achi deemnu baallamni keenya gartee qabamee jira namuun beeku ofirratti. Qaba Rabbiin nuu qabe namni hunduun beeku. Gartanii nu hundinuu nu duuna jechuudha. Kullu nafsi zaa'iqatul mawt jedhanii nafseen hundinuu du'a dhandhamti. Achirraa ooltu hin jirtu. Haga feete turii bakka feete jiraadhu. Beekumsa feete qabaadhu. Jabina feete qabeenya feete qabaadhu. Namni hunduu ni deemaa jechuudha. Wal dhawaata yaana malee. Kanaaf Rabbi isaanii haa araaramu. Rabbi warra jannatul firdoos isaanii haa godhu. Rabbiin gartee dilii mucuca isaanii hundayyuu gartee Rabbi haa dhiisuuf. Hundi keessanuu awfan jedhaani. Namni kun itti gaafatama biyya kanaatii waggaa dheeraa turanii Rabbi isaanii haa araaramu. Majliis kana irratti waggaa dheeraa Sillaasee irraa eegalanii irra turanii Rabbi isaanii haa araaramu. Rabbiin gartee fuulli Rabbi itti haa tolu jechaa gama sagantaa kennaatis seenna. Oduu gammachiistuulleen asumatti jiruun addunyaa tun akkas kuunni gaddaa kuunni gammada.